Bara 2015 irraa eegalee sadarkaa biyyaalessaatti hojiirra oolaa kan jiru sagantaa sirna nyaataa cimsuuf teeknooloojiiwwan qonnaaf xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa akka jiru ibsame. Gabaasaa Dillassaa Mangisteef kumee bal'ee. Ministeerri qonnaa damee qonnaa ammayyeessuu fi itti fayyadamummaa hawaasummaa mirkaneessuuf sagantaa sirna nyaataa bara 2015 irraa eegalee hojiirra oolchaa akka jiru ni yaadatama. Saganticha adda durummaan baankii addunyaan kan deeggaramu yoo ta'u naannoo Somaalii fi Affaar osoo hin dabalatiin naannolee Itoophiyaa kurnanii fi bulchiinsa magaalotaa lamaaniin sagantaa waggootan 7 hojiirra ooludha. Raawwii ji'a 6 sagantaa sirna nyaataa cimsuun gaggeeffameera. Naannoo Amaaratti itti gaafatamaa sagantichaa kan ta'an obbo Tasfaa'uun Mangistee sagantichaan jijjiiramoota argaa jirra jedhaniiru. እንደ አማራ ክልል በተለይ ጎልቶ እየተሰራ ያለው የኢሪጌሽን ላይ akka naannoo Amaaraatti bal'inaan hojjetamaa kan jiru jal'isii hojii bishaan walitti qabuudha. Akkuma beekamu naannoon Amaaraa naannoo baay'inni bishaanii itti argamudha. Dhugaa dubbachuuf sagantaan kun bishaan kana hojiirra oolchuuf kan baajata baay'ee ramadu. Kanaafuu bal'inaan hojjetamaa jira. Egaa qotee bultoonnis bishaan kana fayyadamuun isaa waggaatti al tokko qofa oomishuun gara 2 fi 3tti guddisaa jira. Dargaggoonni gurmaa'anii lukkuu horsiisuun, kanniisa horsiisuun, sanyii filatamaa biroo filachuun, hojii mataa isaanii hojjechuun galii isaanii guddisaa jiru. Kanaan dura mala aadatiin kan fayyadamaa turan amma garuu jal'isiitti fayyadamuun qotee bultoonni gama jiruu isaan fooyyessuun itti fayyadamtoota taasiseera. Oomishtummaa dabaluu, gabaa cimsuu, galtee dabaluu fi sodaa bal'aa hir'isuun galma isaa kan taasifate sagantichi qonna naannoo kibbaa lixa Itoophiyaafis shoora olaanaa ba'aa akka jiru naannichatti itti gaafatamaan sagantichaa obbo Wandasan Huseen kaasaniiru. በዚህ ፕሮግራም እንደ ክልላችን 6 ዞኖች አሉ። sagantaa kanaan akka naannoo keenyaatti godinoonni 6tu jiru. Godinoota 6 kana keessaa itti fayyadamtoonni sagantaa kanaa kan ta'an aanaaleen 15tu jiru. Isaan kana keessaa gandoonni 368 hammatamanii qonnaan bultoonni miliyoona 1.5 ta'an fayyadamtoota ta'aa jiru. Kanneen keessaa 51 sagantaa dubartoota ittiin fayyadamtoota kan ittiin taasisedha. ሴቶችን ተጠቃሚ ያደረገ ያለ ፕሮግራም ነው። sagantaan sirna nyaataa cimsuu biyyaalessaa jallisii dabalatee teeknooloojiiwwan adda addaa irratti xiyyeeffannoo kennee hojjechaa akka jiru kan kaasan immoo ministeera qonnaatti qindeessaan biyyaalessaa sagantichaa obbo Kabbaruu Balaayinadha. መስኖ ብንወስድ ለምሳሌ Fakkeenyaaf amma jallisii yoo fudhanne naannoo kunnan keessaa gara hektaara 8,000 kan ijaaruuf karoorsineerra. Garuu hektaara gara 11,000tti siqu ijaarree qotee bultootaaf kennuuf yaalleerra. Akkasumas giddugala leenjii qotee bultoota cimsuu hojii teeknooloojiiwwan beeksisuus hojjechaa jirra. ቴክኖሎጂዎችን የማስተዋወቅ ስራ እየሰራ ነው። sagantaan biyyaalessaa kun baajata doolaara miliyoona 685 qabamee fi hojiirra oolaa akka jiru ibsameera.